aarii kee of tasgabbeessuu dadhabdee namoota meeqa bofachiiftee jirta laata? Namicha ilmi isaa aarii to'achuu dadhabee yeroo hedduu irra deddeebiidhaan namoota garaagaraa bofachiisaa oolu tokkotu ture. Yeroo hedduu irra deddeebiidhaan ilmi isaa miira isaa akka to'achuu danda'u yoo gorses ilmi isaa isa dhaga'uu hin dandeenye. Abbaan mucaa sanaas ilma isaa fakkeenya gaariidhaan barsiisuu barbaadee waan tokko ajaje. Mismaara hedduu baay'atee bitee itti kennee yeroo hundaa yeroo aarii kan kee to'achuu dadhabdee nama mufachiiftu mismaara kana muka kanarratti dhahi jedhe. Innis ajaja abbaa isaa fudhatee yeroo hundaa mismaara sana mukarratti dhahuu eegale. Booda irratti garuu mismaara inni muka sana irratti dhahu hedduu waan baay'ataa dhufeef isa nuffisiisee guyyaadhaan mismaarota mukarratti dhahu hedduu xiqqeessaa dhufee gaaf tokko utumaan guututti mismaara tokkollee osoo mukarratti hin dhahin oole. Abbaa bira dhaqee ani miira koo sirriitti to'achuu eegaleera. Guyyaa har'aa mismaara tokkollee osoo mukarratti hin dhahin oole jedheen. Tole miira kee to'attee osoo nama mufachiisin ooluun kee hedduu gaariidha jedhee ajaja dabalataa kana kenneef. Amma immoo faallaa ajaja jalqabaa kan ta'e guyyaadhaan miira kan kee to'attee osoo nama hin mufachiisin oolte mismaarota jalqaba asirratti dhufte kanarraa tokko buqqisee. Innis ajaja abbaa isaa fudhatee mismaarota guyyaa dheeraadhaan booda hunda isaa buqqisee karraa fite. Ammas mismaarota hundayyuu karraa buqqisee xumuree dafee basaatti abbaan isaas dhufee muka inni mismaara itti dhahee irraa buqqise sana ilma koo waan kana ilaaluu jira. Mukni kun jalqaba osoo mismaarri itti dhahamin dura akkam akka ture argitee turte. Amma garuu godaannistoonni hedduu kan yoomillee hin fayyine irratti uumameera. Yoomillee taanaan godaannisa kana jijjiiruu dandeessu. Jecha ati miira kan kee to'achuu dadhabdee tokko namaatti jedhaa turte bifa kanaan nama madeessaa ture. Madaa yoomillee hin qorree fi godaannisa yoomillee hin fayyine namarratti dhumaa turte jedhe. Madaa fi godaannisa san fayyisuu barbaadda taanaan amma ajaja isa dhumaa fudhatuutii namoota fayyaduu hin baay'ee. Madaa fi godaannisni qorsaan hin fayyine dhiifamaan fayyada.